sagalee qeerroot sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa ummata oromoo fi saboota cunqurfamoo empaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasu kun sagalee qeerroot. Muddee 26 bara 2014 harka fuun akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamu. Kun qophii sagalee qeerroo kallattiin Oromiyaa irraa tamsa'aa jiru qophii waliis kan jiru aan Urjii Sabaati. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya qophii addaa fi wallee warraaqsaas ni qabna turtiin keessan dhufaan akka ta'u isin affeerree jirra. Amma hangafoota oduu. Walgayii aartistoonni Oromoo Oppiidoo waliin gaggeessaa turan injifannoo guddaan xumurame. Godinoota Oromiyaa bakka garaa garaatti aadannoowwan maxxanfamaa jiru. Dabballoon Oppiidoo miidhaa ilmaan Oromoo irra ga'aa jiru ifatti bahanii mormuu eegalan. Ispoorteessitootni godina Shawaa dhihaa irratti wayyaaneen duulabane. Wayyaanonni filannoo bara 2015 paartilee siyaasaa kadhachaa jirti. Babal'ina oduuf jaal tokkicha murteessa. Walgayii aartistoonni Oromoo wayyaanota Oppiidoo waliin gaggeessaa turan injifannoo guddaan xumurame jira. Dhimma kana ilaalchisee hariiroo joorgoo gabaasa waliigalaa qindeeffateera. Oduu itti aanee sagantaa qophii addaa keessatti dhihaata. Akka hordoftan gamanumaan dhaammanna. Godinoota Oromiyaa bakkee garaagaraatti dhaadannoowwan akka maxxanfamaa jiran gabaasaan qeerroo ibseera. Aadannoowwan kun magaalota Finfinnee, Tullu Boolloo, Naqqamtee, Adaamaa fi Amboofaatti kan rabsaman yoo ta'an Oromiyaan biyya keenyadha. Ilmaan Oromoo hidhaa jiran haa hiikaman. Saaminsi lafa Oromiyaa haa dhaabbatu. Filannoo sobaan uummata gowwomsuun haa hafu kan jedhanii fi kan kana fakkaatan fa'a keessatti argamu. Dabbaloonni Oppiidoo tokko tokko miidhaa ilmaan Oromoo irra ga'aa jiru ifatti ba'anii mormuu eegaluun isaanii dhaddaate. Hoogganaa waajjira haqaa godina Shawaa Lixaa kan ta'e obbo Guddataa Dinquu, afayyaa'ii mana maree magaalaa Amboo kan ta'e obbo Balaayii Kumaalaa akkasumas Dachaasaa kan jedhamu hoogganaa poolis Amboo kan ta'e kanneen kana keessatti argamu. Ispoortistoonni ilmaan Oromoo godina Shawaa dhihaa aanota 18 irraa magaalaa Amboo irratti dorgommiif argaman walleelee warraaqsaa sirbuu isaaniitiin wayyaanonni poolisoota itti bobbaasuun isaanii dhagahame. Dhumarratti wayyaanonni filannoo bara 2015 paartiilee siyaasaa akka filannoo irratti hirmaatan kadhachaa akka jiran beekameera. Haa ta'u malee paartiileen kun haala mijaawaan waan hin jirreef akka hin hirmaanne ibsaa jiru. Qeerroonis paartiileen kun akka hin sobamne dhaamsa gama isaa dabarfata. Oduun keenya har'aa kanuma qophiilee afan waliin turti gaarii. Beeksisa. Amajjii tokko bara 2015 guyyaa waraana bilisummaa Oromoo addunyaa mara irratti haala adda ta'een kabajamee oola. Miseensonni qeerroo fi Oromoon marti biyya keessaa fi biyya alaa jirtan haala ho'aa ta'een kabajanii akka ooltan sagaleen qeerroo kabajaaf jaalalaan isinii dhaama. Bara injifannoo fi milkii unuuf haa ta'u sagalee qeerroo. Qabsoo aartistoota Oromoo gufachiisuuf yaalii wayyaanee Oppiidiyootiin taasifamee fi salphinashee. Mootummaa naannoo Oromiyaatiin qophaa'ee biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiin xaliyaan waamichaa taasifamee aartistoota Oromoo fi Oppiidiyoo gidduutti guyyoota 10 falmii gurguddoon magaalaa Adaamaa galma abbaa gadaatti gaggeeffamaa tureera. Waltajjiin falmii kun durarratti dhimma aartii Oromoo ilaalchisee mariin aartistoota Oromoo waan gaggeeffamuuf akka irratti argamtan kan jedhu biiroo aadaa fi turizimiin qophaa'ee xaliyaa waamichaa aartistoota Oromoo gahe. Rakkoon aartii fi aartistoota Oromoo bal'aa waan tureef aartistoonni Oromoo xaliyaan kun isaan gahe hedduun Adaamaa irratti wal gahe. Haa ta'u malee wayita Adaamaa gahe wal gahiin eegalamuu deemu namni waltajjicha irratti gaggeessuuf argame nama aadaa fi turizimii keessaa otoo hin taane hoogganaa Oppiidiyoo kan ta'e Dhaabaa Dabalee fi koree giddugaleessa Oppiidiyoo olaanaa kan ta'e Isheetuu Daseedha. Jarreen kun waltajjii irratti as bahanii marii keenya jalqabuu keenya dura guyyaa 2 waa'ee dhimma biyyaa irratti marii anna tooftaa jedhuun dhimma marii aartii Oromoo irratti mariisisuu dhiisanii ajandaa biraa as luqqifatan. Haa ta'u malee yeroo mara kaleessa seenaa keessattis ta'e har'a
dimma saba ofirra kan of duba debe himbekni artistoni oromo mari dimma arti oromo mariachuf adamati wolgaheture agenda dimma mari arti oromo lafakae agenda dimma biya opd on qabatte dufte mariachuti gaditae dabatni radio na fi televizioni oromias dirqam bro qabate dufe mari arti oromo jedeme talaya wamicha ada fi turizmin ak artistoni oromo walitti qabaman Mari arti oromo jedeme kan alaya wamich ada fi turizmin kan artiston oromo walitti qabaman kana lenji artistoto oromo jedeme midian akadabarsu tasfame kanas midiichi jalqabuma baganagan uftani obbo daba dabalefi sura artistoto oromo walgahi kanaratti mari arti sehani dihatan qofa kameran fudate akabahu tasfame male dabatni radio na fi televizini oromi astau qamni kamu waltajicha akka warabu hina yamamne ture dabanni radio na fi televizini oromo sensa baganagan uftani qofa warabate dake lenjin artistoto oromo adamati jalqabame jede akka hololu fi gutumma amerikana akka inordofne dorkame kun shira dabalatatahu hubadda daba dabale waltajicha bane ishetu dasetti kenne ademe ob ishetu dase ka umsa mari sena etiopia kalesati hamar atjedu dehesan agenda kana kesetti etiopian qaroman addunya kana dursa akaturte tarresan kanafis ragan kannen akka qaroma aksum lalibala fi fasil tahu duga bahan kanamales biti isani etiopia werartota ummat adi ofirra facciste bilisuma ishe existe kan kabajan jiratte biyegota tahu dadatan Menilik biyitti kana akkamitti akka weerare irra dibun tokkomsu isa ciminan farsan. Rakkole sirnonni dabran umata irran gahaturan salpisani ilalun rakko sirni federalizmi demokrasumma abusa qofatahu lallaban. EPRDF demokrasi barbada muharra uwanfidef biyittin harra tora guddina ratti akka argamtu baacan. Sabaf sablammin wilkittuman isani kabajame fedin bulu kirit isan. Hatau male dilakana yero odesan karoma biyitti kanafiste ijarsa demokrasi fiduf koda oromon gumata turefi jiru gabasan ob ishetu wanjede hinkabu manakesa irren hundi mormif olkae hatau yumale worri opidio shira sedefa kindoma isani as bafatan kunis agenda kae kana gare garetin koda manih mari achu kangare hunda walitti finnajechun Galmota abba gada kesati argaman kesa galmasaditi addan bittinsan. Hubadda, kun kantaef kabtilen yada isani kana fallissan akkata garagaran namota garagaran akka ka u uwambe kanif. Isa inni toko kasu inni kan akka hin agenye gochuf tayejedame kan ake kameda. Akkasumas artistota dunfan hojjetanifi kannen bandile godinota oromia ammas adda adda basani warra dunfa adamati warra bandile motumma jalajrani kopa shashamannetti gochu isani ammo hindagatina. Hundumafu marin guyyalamaf agenda tokkicha olittika ekana irretti kofa gaggefame irretti garesa danu kesa iyanni oromumma akkajando robe. Yadafi akeka opidiotin oltae qaamni kana to'atusi dabame. Warri opidio bitta galani kallenjifamu dufe isantahe argame. Marigu yalama boda garen sadanu yero walittifide dihesu. Aksum kambochame enyun akate yokan ummata tigray ta'ufi ragan akka hinjirre. Hayyotin antropoloji addunya kannen akka Professor Green Richard Field akka dugabahan otumakan ummata semin hojjetame te'elle warra dhaga boce caala sirni gada kan sammu ilmanama boce kan ilminama har'alle ittin jiraatu sirna gudda kan bocetu caala jechun caalte oromon habashota ratti qabu caalte habashota waltajjicharra lallabame kuffisan Minilik mila kulla ak oromia sene kope kan ittikai abba jifar tahu manifinchani kota chulle oromora akkabaran gabi uffachu oromon akkabar size oromon fude barchumur kera akka isankai waluma galatti ummanni habasha qaroma heddu oromia ergasene akka argate Marshall de Salva kitaba isani barakud sagal zero toko barresan The Great East African Nation the Oromo jed urratti Oromon tofta qonna fi fal'aana ninyaachuutin habashota qofa otoo hin taane faranjota dursu akka barreessan EPRDF qabsoo gaggeesse ilaalchises
injifannoon kan uummataa malee kan EPRDF akka hin taane EPRDF jalqabaa qabee yeroo ca'umsaa OLF-tiin ofiif waraane akka chaartariin diigamu gochuun abaa'otu diige jechuusaa har'as biyyattii keessatti walqixxummaa sabaa fi sablammii otoo hin taane gama hundaan olaantummaan Tigrootaa biyyattii keessatti diriiree akka jiru sabaa fi sablammii walitti buusuun diina walitti taasisee tokkummaan akka dhabame addeessan. Dimokiraasii ilaalchisee mirgi barreessuu fi dubbachuu hiriira nagaa bahus dhorkamu kanaafis barattoota yuunivarsiitii fi uummata bakka garagaraatti hiriira nagaa bahan jumlaan ajjeesaa akka jiru walqixxummaan amantii har'as biyyattii yaaddoo keessaa buusee akka jiru yeroo garagaraa masgiida seene sheekkan meeshaa harkaa hin qabne ajjeesaa akka ture pireesiin guutummaatti oromoof akka hin jirre tarkaanfii dameen tikaa artistoota oromoo fi ilmaan oromoo irratti fudhachaa jiru daran suukkaneessaa ta'ee akka jiru har'as lubbuulee ilmaan oromoo wayyaaneen galaafatamanii fi kumaatamaan lakkaa'aman mana hidhaa keessatti argamanii jiraniif wayyaaneen gaafatamummaa fudhachuu akka qabu kana malees biyyattii irratti gibiraa fi vaatii irra guddaa kan kaffalu oromoo ta'ee otoo jiru heddummina namaanis oromoo ta'ee otoo jiru televizyiniin Itoophiyaa qooda oromummaa moggaatti qabuun xiqqeessee afaan amaaraa qofaan tamsaasuu muuziqaaleen televizyinii Itoophiyaan darbanis guutuutti kan amaaraa qofa tahuu hunda caalaa immoo oromoo laguu kana daranis televizyinii oromiyaa waaltaa infoormeeshin sentar baalaa garuu tatakiin fillagaa fi kan kana fakkaataniin moggaasuun maqaa itti moggaasuun eertaayimii bituun to'achuun minilikiin akka faarsaa jiran yeroo har'aa dhaabbatni raadiyoonaa fi televizyinii oromoo kan oromoo akka hin fakkaannee fi olaantummaa habashootaa oromoo irratti labsaa akka jiru kana malees gama wajjiin jireenya hawaasaatiin yoo ilaalles hawaasichi yeroo kamiyyuu caalaa wallagee akka jiru fakkeenyaaf abbootiin qabeenyaa biyya keessaa irra guddaan kan habashootaa waan ta'aniif dhaabbileen kun dhimma afaan oromoo ilaallatu kanneen akka fiilmii oromoo kitaabban oromoo koonsertii fi kan kana fakkaatan kamuu ispoonsar gochuu akka hin feene garuu qabeenyaa oromiyaa irraa argataniin afaan amaaraa ispoonsar akka godhan ta'ee jedhanii afaanii fi aadaa habashootaa dagaagsuu irratti xiyyeeffatanii akka hojjetan hoteeloonni biyyattii keessatti argaman irra guddaan kan habashootaa akka ta'ee fi isaan kunis hoteela isaanii keessatti muuziqaa oromoo banuu akka hin feene geejiboonni gara kutaa biyyattii deemanii fi taaksiileen akkasumas afaan amaaraa fi tigree malee akka hin leellifne baahir daaritti barattoota keenya reebuu isaaniirraa uummanni kun hangam wajjin jiraachuu akka hin dandeenye hubatamuu isaa biyyattii keessatti afaan namni irra guddaan dubbatu afaan oromoo tahee otoo jiru afaan oromoo garba guddaa haroo xiqqootiin liqinfame tahee akka jiru kanaafis afaan oromoo afaan giddugalaa tahuu akka qabu yookaan biyyattiin diigamuu akka qabdu mootummaan federaalizimii ofiifu diigee akka jiru daangaa oromiyaa cabsee godina addaa naannawaa finfinnee bulchiinsa finfinnee jala galchuuf yaalii gochaa akka jiru oromiyaan finfinnee irraa faayidaa addaa argachuu qofa otoo hin taane finfinneen bulchiinsa oromiyaa jala galuu akka qabdu asoosaa keessatti bulchiinsi oromoos walqixxeetti jiraachuu akka qabu oromoon asoosaa keessatti 66 ol waan ta'eef afaan ofiin barachuu akka qabu miidhaa kanneen olitti tarreeffaman kana kan hin sirreessine yoo ta'e keeyyanni 39 hojiirra ooluu akka qabu warri OPDO maaliif sodaattu taayitaa isiniif malu oromoo bakka buutanii argattanii hin jirtan kanaafuu falmii gaggeessuu qabdu isin saba hamma kanaa qabattanii maal sodaattu barattoonni har'a oromiyaa keessatti barachaa jiran qofti 800,000 olidha kana jechuun dachaa uummata Tigreeti yeroo har'a oromoon gama kaaniin diina falmaa gama kaaniin ammoo mirga OPDO falmaa jira gaafa wayyaaneen finfinnee irraa ari'anii adaamaatti isin galchan kan wareegama kaffalee isin deebise oromoodha isin garuu gaafa diinni barattoota keenya yuunivarsiitii seenee rasaasaa fi boombiin ajjeesu hin dubbanne seenaan isin gaafata kan jedhanii fi kan kana fakkaatan tokko lamaan tarreessuun leenjii ajandaa kana keessatti ka'e qaanii fi salphina wayyaanee itti haguugsuun artistoonni oromoo ofirraa qolachuun falmii diina wajjin gaggeessan injifannoo ol'aanaan xumuran dhaggeeffattoota keenya gaaffii artistoonni oromoo waltajjii kanarratti kaasan garii sagaleen waraamneerraa akka armaan gadiitti dhihaata ajandaaleen marii kaawwan ammas kutaa itti aanu keessatti isiniif dhiheessina. Waan baay'ee hojii jenneerra
wani bisu albarkizir wani bisu barijra wani munarata inarata is wani fumada arga dija wani fumada arga dija wani fumada arga dija tay wani to kudubatu ke namu kumun bado amma mali nini artin kenya bikitu ubudet su lagi dalam ni sab bikitu ubudet su lagi dalam ni sab ni sab ni girani amma kana kita jiban mai nini sikoni afan oromo yo amma kana oda wajini wal kabatani ubudeta ani mati sali tu kuwa mali jiri anne wajin ko kuma wajin yan kuwa mai jira wajin namu da janu kan sai aku kama jira kuwa mai jira amma yo wal dai kana tinyeti kuma da karke ne jin ko mi jage ke tuwa mai ani aka mita na amile kamina ni wajin jira da su tono kuma amile kamina da jira ne ka dubne ni bare bare kuma ta kana da bacci da ni kana yi mai da ni ti kana ko ma ya tilaka ko sai tilari na wanda ke so ne wajin artin mai sa to ode ragu je da wanda do wa mai ya yo amma kana mi ya la la ni wajin da darba jira amma sunni wajibi wannan ana da bare dai ta kana gungun mali kana wajen dole ne kana tun wabe garati kana da kana ni wadi da wajen mun miya ga sai fi da fara ga dinka ko kuma dawo mai jira dani da aka da na moni tinari amu da uwar ba da mai jira jira amma wai u da uka ta kana go ji da ni fadar ku dan ni ho balle ti bari mu balle ti ali batin ya bin bet ni ko kuma ki yuma na ti baka da dan ki yu je ko lan ko kuma ki yuma yau mai kin kenan ne amma mu go ji kana bari kuma di jama kuma zo mai ti ba sai ne je a ci ti doktora jolle wai kana no je ta kuni sirri mo di daru kuni kana am di hadar bu dara bi hatu akko jenni wanna kana gida ne ko do itima ne jolle kai ti barsi do mare o din kenya malla ga di je kuma do ma kuma o tama no jenni a ci tin jala ko ci sa amma mi kini kenan manjo kana ko ne kana je tun barbara kan ko fanna ya dan ma ta yarra ti kabaratti sa kalisa ya da sinke kasta ni artike sun mutum ma da don ka bujitu kuna kan tin da na masa sun da kan ti ya da tikon kenna ai mutum ma na artike kan galin da cin kenna mutum ma ni sawate ma arti da fallati arti mu mutum ma da fallati ajira ta jeccu kenna ni garu an ta jeccu yau yo kenna fore ni artisto ta da amna ya da gidu kan masa gittan kana ke sati sai fore ni artisto ta kuni kaba mare sa artistota na godamu eni tu organa fumi kanata kan jira mu artistota mai yogo tambe wanti harti amma arti je tari da sun mayu arti je tawan ta jiru ti jal kammi kunni sa wutu na wani ma arti ta yi wutu ma artistota an gege fa mi gari da kan jira mu tun mai e gasa kin de gasa sa in ma kenna to ji wuje to ji sa in wuje ta gari direction kendo kana gatti akuma kare saka e motumman direction in kendina kaje tudu fatenya ero ritka banta kana kana gucu ka du kana du bacu ka du din maka na ratti mariya tu ka du jede interference ya kase tu ngi gese te gucu da made motumman de gese ke nokka ke nitti ke ne wanto je to ko je to je te gani wanti be foreni kana daga gamukin mare foreni kana ke sate je fa mun dum tu artisto tan ko tu te art based yo tu te ya da je da asirati kan mukati mali ti ne e se maltu si dukuba je dani da mo fanya je dum gafatan maltu si dukuba dani da mo dukku sate ga ko bande be chula timma arti ratti sila kan bu aga ri fidin gandu artisto tu ma mutum man de gasa ta tin no wani sa garo artisto lan a wuje tan ya de du da timma ko ti ai ti ratti ko ti ai ti aso number ba ti so asi ko le ti ko kan ne e kale se ga ta sani akan ba je ti ani pointi kan ratti je chu sa ti male tin copyright number ba ti so chu sa ni pointi ni ti amma re ju kan ti ti ma gudin na arti woro mu amma re ju kan ti e revu na ha ko tu fa je ni refu na faka ajira amma dio kana tinde arti noro mu bayi ajo jama'atu re isna be tu sina ke setti akam ka te nan ni sawa baba maka ba koro mu ka bu mana baro tarra ya ma ka tu re ni ka ni ba ka ta de gere ka ka tu sina bayi de tu ni arti ke nya kita arti na mas ma na mu ka bu ila si mu ni na mu kita artisto ta afan bira ti sabo bira ti ken na mu ka bu ka bu amma si kira ko ke nya ta ko ko ti raiti ni amma ko ni amma jiru kana rette ju amma ni ko ti raiti ko ma yu bala gidda kana sai argun dan garu ne kita amma jiru kana tin copyright ga fi tin ne miti amma ga fi hedur torbe ko tin duri ratti sin ba ta mature ga fi kan hundu ma dai sa nan ne copyright ga sai ga fata ne nan ne ka sai ga fata gidan kana ga tun amma ti copyright ratti na kenya miti ne tu ka ratti na kenya kan da e isan sin ga ba ta tu sai na isa ke ka ba ga fa ne furta gar copyright ti mun ne mam ga fa wani wani ta
satu gahu untuk akses kita timu gede ujung ujung jerkabu gua sana dah isu copywriting kan kau itu malay orang mager tak ingin copywriting berbaju itu baru pun ti amar lagi dengan copywriting berbaju suatu tu ting ubat dia ni ada nak nanti kan kan berani muka ni gelar tu baju baru YSU sirat ti ane tu punya nali sesi YSU sirat angkala nomor malay nomor mana kuni I don't know akan tak kasih nilai tapi si orang ini tu tak sembar baca lagi tak ingat kuat aku mana makan nak kasih nanti review di sana aja review lah fakah aja lah amo si orang ini video baca ni artis tu tak bayi arti kesa exclude buat baca akan nanti tu lah tadi si orang ini baru satu kembaran tu mutu mana sebab artis ni kan muka jaru akhirnya kan mutu muka jaru ya ujar tu je dengan mana jadi arti dia Ofi makin sedih pun saja lepas jauh jauh tu, mari sembar baca sesi siosi. Utama, mau tu makan kacau rupa. Siosi korai orang siosi derbang kacau rasa sila curi sini. Ofi tu umpama kenya atau jenno, wanti ada si wanita, ofi kenya tidak kini gerakan niwan atau jenno, siosi mari berbaca sini. Siosi mau kau dibuka, bentuk tadi siosi ini berbaca satu. Mau atau tadi siosi ini berbaca teh, dan jadu tadi siosi ini berbaca. Kode butuh tanya siapa si nombor baca, nama korbankan ada berapa kode, nama korbankan ada berapa jenis itu. Mana itu? Untuk tiketnya, dan kini itu jenat. Mutu mana? Dulu tu pun anula tu, muka. Yang ni kos ini tu. Dulu tu pun ulah tu, beri siapa si mampu kor. Siapa si aku makan ini kita ada bagi beri dah. Siapa si tiketnya umma dah. Ia jadi. Ani orang kayu jahat tu, jadi umma ni nanti orang nak gempa tu jibo. Kumiran. Mutu mara siosi korum maru baca. Siosi sana yo akhirnya, atau mereka ni wajar nota, wajar arti ni seperti jalan kabe, ini jalan kabe nam ni biar kita kunci. Jalan kabe mau ini tu seperti jalan kabe dunia kan arah. Nam ni baru nasa nabara tu, nam tu kunci. Untung sih kerja yo kuburan dunia ni pun mah. Jauh tu korban itu korup jauh tu kerja teri antuk kudu dah itu. Siosi ni muka ni baru baca, semua orang berata ni, orang tak kini kau berata ni si, orang mutu mara baca si, bakal berarti kajar si, akak kajar si, kasi dar buksa dia tak jadi ramai. Uji semua orang siosi ni berbaca. Kuno uji semua. Uji waktu ni makin sakai. Wanita, nabi wanita isati perkara ini umat asal terjadi di dunia. Amma, adik siosi kan aku fikir tu uji arti ino jis tu tadi nama tu kau kan ni serpilio kita kan ni lupa lupa kita kan ni wangu ni. Kau cuni kau itu uji uji nu walik tu. Arti kiri di jari segal. Nabi kami tu mirka ya ada isah beli santi secuk abai. Ati yang ada ibu tu sana kerja tu, akses godi, sebab akses yang godi nak terima kufte, tapi tu sensor CP. Sekarang ini saya cakap tu, mana tu? Artikel ini demi segan murasa di A jadi kan jodoh tu. Sensor CP. Mungkin mak kami tu, oji kanak agen suki, oji sama kerja suki, oji media tu kau kerja segala sensor gochun dan doju, guralun dan do. Ati kanak apa kontenti oji kerja kanak apa kontenti oji kerja kanak ini jadi tu dan doju. Kanak Kriteria kah? Mau mana? Nampi kriteria kah? Kuwe. Ya ada sahaja cundan dah. Cuma aja tu. Sebab mau respect ni kena. Mijalah tipa mira tu. Ani keragama kau ti. COC ni kita mukuni. Umat tu koyu berbaju. COC ni kalau berbaju, wajib mau tu mana kita tika jaramu. Uji mau tu marga tu. Amu orang COC jadi kita apa berita ni? COC ku bali. Uji mau tu mana tika jaraman? Kriteria ada. No COC mau lo berbaju. Uji tu umpama kena ujian lah. Jom masih masih mungkin sembar baca tu. Aku mandulah kahsi, kau dah bertuah tak? Dah dah tuah tak? Orang orang mana syi kapan? Orang tiada kapan? Hudu masih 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 sembar baca. Saya tu, kalau jadi umpama dia ni ada kena ujian tuan tu. Kan berakan ini jadi tuan ni? Ya nak kasih kena orang itu kapan? Jadi kalau guru ini baik sembar baca. Amu makanan? Ia merasa ada jadi tuh ti. Waham baik orang ada jadi. Waham baik orang itu jadi. Demi lala. Amu mau tu mana? Artis tu serapa kahsi? Artis tu ni mau tu marah apa kah tadi? Waktu mana jitu sani wan jirati, jitu sani apa tulun jitu tu desa dalam zaman itu. Garu walik itu saya nama, angkor apa ni kena? Maaf aku jitu, hari tu gan si mungkin dah, wan tak ada tu ni pun tu dia kena kata. Ni mana kerja saya tu boleh atau hari, amma mak kerja sini cakap tu pun denda. Amma garu pun kerja sini, timnya artio kaya, timnya artisio kaya, amma garu kerja sini tu kamu akan denda mana mana. Boleh istana mau walik itu dia begini, aku makan tu almari ni, aku makan arah kuki sama le pun tu muka fakta ni. Nampu mula kuki sini, nampu kini tu sini. Sirimu, waktu yang ada kesan ni buat kesan ni. Jadi mereka kau tu kau jenis timnas, jual sih nujul lah. Kalau macam ni, waktu mama aku nak siapa lepas jira ini duban. Jadi ni walau lepas ni, media sih duban. Garu sih, sebab aku kata ini akal kanan sih, waktu nujul tadi. Yang itu duban.
kenya menami toko untuk itu pada sahabat jarak itu dari di dia kan dia memang ada enna kalau menami dunia tu uyana rake lerdeida kala di kula de me dara fi sara do ne lemma rate na tunti me rake sabu kula de mu isi ni si irono ni wa to ko se ritima nu sabu ro kali akka se do tani udi tani tanu mun gela chu di tani nu si mo kana ra de biya kana godina singa pe tani wali ni ko ni tu wal tagi ni tu kuma yu aku ma di jetta a ji kana so ma go chu ndan de nya chu garu wali ti ya chu kana ya ka ko wal tagi mun kaje kuni iro tiro ta bata tittu in wagga wagga ti do kin ka ba jame tor banan ti to da kan gidan wal ga yanka kana tu go tani artist to wali ti kabde ni amma di sai ki di tinya chu ke kana jin ni mare baje barbaci ha da ai dai ya da ai kuni gara fu dura ti de tu wali kuni ti buwa mi baje duga wan ta gudu wace tudan de anan mai tor bi kana gidan wan baje in balade anan mai to ko yumbe kudin ma arti ratti in ji to ko seminari to ko kuna to ko yi da ti iruna kaji ti ufi ya da namni khasu kana wa tanam na do ijene reasoning ki sinke ni tanga pani dadu to kuma yuna ma tu wadi rafa ga te ni do wadi am apin ni dam ne ka sta ni no inda ni akal bani ta kuma ga ben si sibiti ni am e ni ni ka am ni ar so da kal go to kuni ni de ko ni de ko tani ta tani ga tu ge sai na bar tani tu an te nu ra isi ni le nu le wa to dir rafa ga ni ka mi kam bran di du gale ti si ni man na mari sinti dusha sinti nu bara ragi ugal tu ta ke nwa le bi wa ta kura kan ne nu si ni man si ni mo ku ba yunga ga ba yi ta bar re ta tu ta to ku ku ba ga wa ta ti so da ra ga re na wa ta ka ji kuri waliti tu ni ru ta ta di wa ga ti ya ta ku du do ta ta sto ni ku waliti ku fa ni akka nu ma ku sa ni si ni ma ta ni si ni mo ri ji ni ke ta ke ni ta ni wa ta ra ya ya ta ma ta ni e ga ra ge fa to ta ke ni ko pi le ke ni ra hu ba na ga ra ka ra ga tan abdi kam na saganta kenya kanguya harra kanuma rawata saganta tanuti anga walitti debinuti naga nuftura injifanno matoromof gadan gadabilisumati